guyyaan eegumsa naannoo addunyaa 46ffaa akka Itoophiyaatti 26ffaan sadarkaa biyyaalessatti magaalaa Adaamaatti kabajame. Guyyaan kun dhaadannoo faalama qilleensaa waliin haa ittisnu jedhuun qaamolee hawaasaa adda addaa barattoota hooggantoota mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaatiin sirnoota adda addaan kan kabajame. Misooma magariisaa eegalame milkeessuuf dhaloota har'aarraa ergama guddaatu eegama jedhan. Komishinii kunuunsa bosonaa jijjiirama qilleensaa fi naannootti komishinara itti aantuun damee kunuunsa naannoo aadde Fireneesh Mokoriyaa. Xaqqalaayi ministiraachin b'akkabaabii tsidaat indihuum b'arangwaadee limaat zuuriyaa yaas jammaruutinim niqinnaaqee. Ministeerri muummee keenya kunuunsa naannoo akkasumas misooma magariisaa irratti sosochii eegalchiisan hirmaannaa uummataa dabalachuun milkeessuutu nurraa eegama. Balfa gogaa fi dhangala'oo ittisuun kunuunsaa fi eegumsa naannoo cimsuu qabna. Balfa ittisuu fi biqiloota misoomsuun faalama qilleensaa ittisuuf hojjetamaa jiras jedhaniiru. Warshaalee fi piroojektoota abaaboo naannoo faalan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiru jajjabeessaadha. Ammas itti fufa jedhan. Kunuunsi naannoo cimee itti fufu akka qabu ammoo daayireektara itti aanaan eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Oromiyaa obbo Boonaa Yaaddessaa dubbataniiru. Kabajni guyyaa naannoo addunyaa sirnoota garaagaraan aangawa xabajjii tokkootti kan itti fufu ta'a.